Na bikkana san hoggaasan akkasuma jedhani bira karana ammallee qulqullaqees jedhan. Jedhani bira karan sagalee jijjiirracha nama sagaltu beekakkanaa tokko keessatti qaddas, tokko hin furdis, tokko hin qallis, akkasitti ofani biraa dabran. Osoo sun garaa na nyaattu ammallee yoo namni tokko du'e maal goona? Qeesonni nama sagaltu irratti qaddasu. Dilii isaa irraa dhiinaa jennaan maasiyaa isaa irraa dhiina. Fidaa jennaan re'ee billinni takka osoo hin hir'anne tolchanii nu fidan okkoteedhaan. Farshoo harree tokko fe'anii nu fidan. Farshoo, araqee jinsi jedhaniiti, araqee faranjii jira kan nama gabbisu fe'anii nu fidan. San nyaachaa maasiyaa isaa irraa dhiina jenneetuma itti qaddasaa oolla. Tsinaaxin jedhaniiti sibiila takkaa jira. Libaanataallee ifumaa buufatte, ifumaa ibiddaa ummatte, ifumaa irratti aarsite. Nuti gubnee hin gubinii jechuudha obboleeyyan muslimaa. Irratti qaddasaa maasiyaa isaa irraa dhiina jennee irratti qaddasaa ummanni achi qabrii qota. Hoggaa ummanni achi qabrii qota nuti nyaachaa dhugaa akkasitti irratti qaddasna. Xumuranii ammaa jennaan carrisanaan nu jedhan, dhufanii finnee jedhan, hayyee fuudhaa deemaanii jenna. Guyyaa uummata jallamaa olle, nyaachaa olle, dhugaa olle. Waggaa qabrii kaa'u deeman qeesonni jarri sayilan biyya akkanaa qicatee akkanaa facaasu malee irratti irra rummoonni hawaasni hasaasanii suuta maal jedhanii hasaasanii irra facaasan, siraa yaa'uxaa jedhaniin. Mee ilaali. Hojiin teessi haa baasuu jedhaniin. Abbaan waan carraaqqatee murata bara. Obsaame. Hojiin teessi haa baasuu jedhaniin. Osumaa sun garaa na nyaattu. Osumaa achi keessatti dalagu. Osoo garaa na nyaattu. Eessumni kiyyaa tokko jira, innilleen darasaa qeesii fi daaqoniidha. Ana aangoon isaa ol. Inni aangoon naa gad. Bataskaanaa keessatti osumaa rafu jirru sila ummataa kaafiraa baraa abjuunu ittiin dhufu. Manaama annaa agarsiisu Rabbiin takkaa ergan dhaladhe aniyyuu manaamaan Rabbiin nan agarsiifne. Erga islaamummaa kana hawwe osuma bataskaanaa keessaa rafu jiru manaamaan natti dhufan. Nama sadi ta'anii natti dhufan. Eessumni kiyyaa sun waliin rafu jira. Wanni gabbarru sun taabota. Achi isaa san eeyna. Amma osoo rafu jirru manaamaan nama sadi ta'anii natti dhufan, obboleeyya muslimaa, akka islaamummaa kana argadhee isin hima. Dhufaniituma tokko gilgilii ziqiyaatii fi quluu ziqiyaa, quluu hin beeytaniimi. Ziqiyaa irraa tolfamtee isin baadhatee fideetuma na dura ka. Ka lammaffaa isboonji abbaa lama ka ziqiyaati baadhatee ataakiltii kuduraa muduraa harkaa qabatee fideen na dura ka. Ka sadaffaan ammallee kitaaba baadhatee fideetuma na dura ka. Sheekota isaan ዛሬ አንተ ጋር ተልከን የመጣ ነው naan jedhan. Arraa si biratti ergamnee dhufnee naan jedhan. ማን የላካችሁ jedhaan. Eenyutu isin ergeennaan የአላህ መላእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም ነብዩ ሙሐመድ የላከን naan jedhan. Ergamaa Rabbiitu alayhi salaatu wassalaam nabi Muhammad nu ergee naan jedhan. ምን ብሎ ነው የላካችሁ jedheetin gaafadha. Maal jedhee isin ergeennaan መምሬ ከተማ naan jedhanii gaafasan. መምሬ ከተማ ጋር ሂዱና እሰልማለሁ ካለ ቃል ጨምሩትና ነው፣ አልሰልምም ካለ ጭንቅላቱን ቁረጡና ያዝሉና ነው ተብለን የተላክነው naan jedhan. መምሬ ከተማ bira dhaqa, yoo inni nan islaamaa jedhe kakachisaa kotta, yoo inni islaamaa dide immoo mataa mura, mataa nu fidaa kottaa jeen ergee naan jedhan. Salmaallahu አትግደሉኝ jedhan. Nan islaamaa nan ajjeesinaa jedhaan. እሺ gattaa naan jedhan. Gatta ati jiruu addunyaa kanarraa jiruun kee akkanaa bareedaami naan jedhan. Ee jedhaan. Gilgilii fi quluun sun akkana hangaati siqaarraa tolfamte. Osoo wanji abbaa tokko fidanii ammallee asitti na afan jiruun kee akkanaa bareedaami naan jedhan. Ee dhugaadha. Gaafa san osoo anuu garaan kiyya haganaa gaa, obboleeyya muslima. Gabbataadha. Nuti waan nuti dhuynu araqee faranjii dhuyna. Foon malee hin nyaannu. Yoo namni du'e foon addatti tolchanii nu fidanii nyaachaatuma irra qaddasnaan maasiyaa isaa irraa dhiinaa jennee irra nyaachaa oollaa malee waa takka. Alhamdulillah, gabbinni kaakiraa caalaa, obboleeyyan muslimaa. Ee, dhugaadha, akkanaa bareedaa jedhaan, jiruu addunyaa kanarra akkanaa bareedaa. Gaafa fuulaa Rabbii dhayite, hunoo nyaata ati nyaattu hunoo kanaa jedhanii gilgilii ziqiyaa san hoggaa kurree irraa fuudhan, buqqataa riifoo akkanaa keessa shakamta. Buqqataa hin beeytaniimi? Ka gishee qabu kun akkanaa keessa shakamta. Hunoo nyaanni kee kanaa naan jedhan, nyaadhu laalii naan jedhan, ayni albalaam hin jaan, ani nyaadhu jedhee dide. Bishaan ati dhuydu ammallee hunoo kana jedhanii quluu ziqiyaa san hoggaa irraa banan, ibiddi samitti akkanaa xiixaa, ibiddi samitti. Kunoo bishaan ati dhuydulleen hunoo kanaa jedhan. Ammallee bikkitti ati raftulleen ispoonjii abbaa tokkichaa fidanii na afansan, ol bahii cisi naan jedhan. Hoggaan ol bahee cisu, inni ziqiyaadha. Hoggaa laalan qoree haganaa gagga'u keessa dhaabbata. Obboleeyya muslimaa, ana waraan dhiini akka bishaanii narraa yaa kun nagarsiisee. Hoggaa achi hiiqe, kun osoo qeessummaa dalayduu gaafa fuulaa Rabbi dhayxee jiruun kee achitti kanaa fakkaataa naan jedhee kun achi hiiqa. Qeessummaa kanaa dhiiftee, kun ammaa dhufee ka lammaffaan, qeessummaa kanaa dhiiftee ati yoo islaamooftee fuulaa Rabbi dhayxe, jiruun kee hunoo kanaa fakkaataa naan jedhe. Ataakilti reefu fidee baadhatee fidee kana na dura kaa, nyaata ati nyaattu hunoo kanaa jedhee ta'ii jedhaan. Hoggaa harkaan qaqqabate, ataakiltiin sun yoosumaa dheerate, yoosumaa guddate, yoosuma daraare, yoosuma bilchaate, rarra'e sammuu kiyya kanaa na tuqa. Kunoo nyaata ati nyaattu kanaa jedhan. Hoggaa akkanaa sochoosan, ana duratti lama nyaadhu laalii naan jedhan. Hoggaan nyaadhu, mi'aan isaa waan biraati. Inni እሱ ታዲያ ምን ይባላል jedhaan. Inni maal jedhama jennaan, timiraa jedhama naan jedhe. Bishaan ati dhuydu ammallee kunoo kanaa jedhanii warshaa sibilaa reefuu baadhatanii fidan kana na dura kaa'ee ta'ii jedhaan. Waggaa harkaan qaqqabate, birkaa mucha afurii ta'a, boombaa bishaanii mucha afurii ta'a. Lama aannantu keessaa ba'a, lama ammoo deemaa keessaa ba'a. Suma argisiisuuf lamaan kanaaf inni malee inni afuri lama achitti hafe. Kuno bishaan ati dhuydulleen achitti gaafa fulaa Rabbi dhayxe kuno kanaa jedhanii hoggaa achi banan, osoon dhuginin deeqqifadha. Obboleeyya muslimaa, urgaan isaa bichaan namaa gaa. Birciqqoo ziqiyaa kanaaf fidaniitumaa qicanii naa kennan. Hoggaa naa kennan, mi'aan isaa waan biraati. Inni maal jedhamaa jennaan, bishaan Zamzam jedhamaa naan jedhan. Kuno bikkittee ati raftulleen kuno kanaa jedhanii ispoonji tokkicha hafeesan fidanii na afan. Hoggaa na afan, tiraazii kan bilaa ni qaba, kan mataa ni qaba, tolinsiisa waan biraati. Achi gubbaa osoon rafu jiru, cisu jiru, bu'uu didee osoo cisu jiru, dubartii ati fuutu ammallee finnee si garsiifnaa jedhanii sadeenuu ka'anii alabba'an. Hoggaa kaanii na biraa taran, wanni kun marti akkuma televezyiina wayiitti dhabame, mana bulukeetaan ijaarame, mana dukkanaa keessaa taa'ee eega. Dubartii abbaa sadi fidanii natti ol naqan. Hoggaa ol naqan, manni kun walak jedhee ifa. Hoggaa ifu akkanaa jedhee hoggaa laalu, manni kun lakkoofsa takkarra haga saddeeti lakkoofsaa qaba. Haga saddeeti lakkoofsaa qaba. Manni akkanaa kun yoo maalii jennaan, inni bar mana keeti naan jedhan. Gaafa fuulaa Rabbi dhayxe, kunoo manni kee kanaa fakkaataa, inni saddeettan jannataati naan jedhan. Hayyee jedhee ammaa gammadee, dubartiin akkanaa ibsitu yoo maali jennaan, isaan bari haadha manaa keetiitii naan jedhan. Si argisiisuuf sadeen kanaaf inni malee isaan kumaa oliyyuu hedduminni isaanii baay'eedha. Lakkoofsumaayyuu hin qaban. Haadha manaa keetisuma argisiisuuf sadeen kanaaf inni jedhan. Isaan akka ziqiyaa hanga inni ifan. Takka cinaa mitaa kanaa teessan, takka gara mirgaa kanaa teessan, takka fuulaa kiyyaa duraa teessan. Amma gammadee. Harka irra kaadhaa jedhee waggaa akkanaa hidhadhu. A'a, harkaan nun qabatinii na jedha. Maaliifii jedhaan, shari'aa keenyaan nu daange, harkaan nu tuquun hin ta'u. Guyyaa baay'ilamni keenya ga'e immoo nuti seeti. Arraa baay'ilamni keenya haga ga'u obsituma taa'e, nun tuqinii naan jedhan. Amma rifadheetiin bo'a. Waggaan bo'u takka fooxaa ziqiyaa kanaa marattee imimmaan narra hayi. Nuti wanni si dhoowwineef shari'aa keenyaan nu daange, ajnabiyyiidha. Kanaaf si dhooggine malee nu bichaa miti, nuu hedduudha, akkumaa oli. Obsituma guyyaa baay'ilamni keenyaa ga'e keetii, gaafa san Rabbi si naa fedhu naan jedhan. Amiin jedhee amma kolfa. Osoon kolfu eessumni kiyyaa akka waliin rafnu kun maal naan jedhe, na dhagee, "ምንድን ነው የሆንከው?" naan jedhe. "ማል taatee kolfitee?" naan jedhe. "አይ፣ የእስላሞች ሼኮ ናቸው እኮ፣ በመጀመሪያ የሚያስደስት ነገር አሳይተውኝ መጨረሻ፣ በመጀመሪያ ላይ የሚያስደነግጥ ነገር አሳይተውኝ መጨረሻ ላይ የሚያስደስት ነገር አሳይተውኝ እኮ ነው፣ ለዚህ ነው የሳቅኩት" jedheen. Bara ummata sheekotaa tokko na dhufanii jalqabaaf waan nama rifachisaa na argisiisanii macarrashaa irratti waan nama gammachisaa na argisiisan, kanaan na kolfisiisee jennaan, "Usi rafi, በዘበዛ" jeen na arrabse. Na arrabse. "ማታ ስትተኛ ቀድሰህ አልተኛም?" naan jedhe. "Galgala waggaa raftu qaddastee rafnee?" naan jedhe. Haata qaddasantu jira. "አይ፣ ይሄን ላሳየህ ነው መሰለኝ የዘጋብኝ፣ አልቀደስኩም" jedheen. "Kanaan agarsiisuuf natti cufeensa hin qaddasne" jedheen. "Usi rafi, በዘበዛ" jeen na arrabse. Halkanirra yeroon sun, yeroo amma manaa manaa argisiisu sun, sa'aatii 11 halkanirra. San booda irribni na fudhatu dide. Karoorumaan tumachuu seen, akkam godheetin ummata kana harkaa ba'a jedhe. Osoon karooraa tumuu bule. Ganama amma bakka masgidaa dhaquu qabaa jedhe. Amma hin galle. Ummaatiyya halaan na jaalattu. Macarrashaadhaan ummaa jedheen galeetin, abbaan kiyya makina qabeenyaa guddaa qaba. Bunnaa beetii bichaa araqee faranjiitti gurguramu hulaa 12 qabna. Magaalaa san keessatti anaa Odaa Bultum jedhaniin, magaalaa san Baddeessa jechuu, godinaa Ciroo. Ummaan tiyya amma anaa malee dhiira quxisuu hin qabdu, nama sadii an quxisuudha na jaalatti. Ummaa jedheen, "አንድ ጥያቄ ልጠይቅሽ" jedheen. "Gaafii takka si gaafadhu" jedheen. "Ee, na gaafadhu" naan jedhe. "አንቺ ስትወለጂ ሙስሊም ሆነሽ ነው የተወለድሽው ክርስቲያን?" jedheen. "Ati gaafa dhalattu islaamummaan dhalatte moo kiristiyaanummaan dhalattee?" jedheen. "እስላም ሆነሽ ነው የተወለድሽ ይሉኛል" naan jedhe. "Islaamummaan dhalattee naan jedhanii" jedhe. "Ee, dhugaadha, gaafii gaarii naa deebifte, deebii sirrii naa deebifte. Amma an huno manaamaanillee duraanuu መጽሐፍ ቅዱስንillee የሰው ልጅ ሁሉ ሲወለድ ሙስሊም ሆኖ ነው የተወለደው jedha. An huno manaamaan akkana akkana na argisiise, islaama ofiin deema, gaafa Rabbi jee dhufeetiin si fuudha, taa'i" jedhee gulufee masgidaa seene. Obboleeyya muslima, hoggaan masgidaa seenu dhufanin marsan, masgidaa marsan, nama 380 masgidaa marsan. Ummata muslimaa na gaafatan, na beekan duraan. "መምሬ ምን ሆነህ ነው የመጣው?" An huno manaamaan akkana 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 na argisisee dhufe, adaraa Rabbi itti nan kenninaa, anarra dhuma malee itti nan kenninaa, isaan ni maraate jedhaniiti na jalaa gulufan, an fayyaan qaba, itti nan kenninaa jedheen. "እሺ" jedhan. Magaalaa guutuu bilbilaniituma dhageessisanii, ummanni muslimaalleen dhufee masgidaa guutee, ummanni kiristaanaalleen dhufanii masgidaa marsan. Amma "Baasaa" jedhanii. Eessumni kiyyaa sun maal jedheen, "Baasaa" jedheen. "Qeessichi ni maraate, hakimi geessina, maraataa isii abbaan wallaannata, takka isintu si'irii itti godhe, baasaa nu kennaa" jennaan baasuu diden ummanni muslimaa. Dinnaan, "Mee gaafii takka isin gaafadhu" jedheen. Amma eessumni kiyyaa sun, "Isin amma imaamni keessan Shaaman Naasir yoo kiristaanaa ta'e hagam garaan isin gubataa?" jedheen. Nu jalaa callisan. "Nulleen akkuma isin calliftan kanaa garaan nu gubate, jalaa dhufne, baasaa" jedheen. "Hin baafnu" jedhanii. Obboleessi kiyyaa tokko irra kumaandooti utaalee jidduu ba'e. Hoggaa jidduu fuudhanii ummanni muslimaa ala deebisan. Lafeen cabxe, cinaachi isaa cabnaan girgiriin bu'ee. Masginni bulukeeta, masginni daawwitii tokko hin cabsan dhakaadhaan. Poolisni dhufee lolaa san hin qabbaneesse. ምንድነው ችግሩ ጃን lolli maalii jennaan, mammaree katamaatu maraateen nu harkaa bahee dhufee masgidaa seene, nu baasaa jennaan nu didan, kanaaf rabshaa umnee jedhanii, mee isaa gabbaasaa jedhanii itti ganna baasan. አንተ ሰው ለምን ታጫርሳለህ naan jedhan. Ati ummata ma wal ficcisitaa jedhan. Antiyyaa malee ka namaan beeku han haqa Rabbi hime. Manaamaan illee akkana na argisiisee an dhufe, an fedhinnaa kiyya fayyaan qaba, isaan ni maraatee jedhanii na reeban, an huno namni na dirqeen jiru, mirgi kiyya akka eegamu jedheetin deebi'ee seene. Masgidumaatti natti cufaa jedhee hin sodaadhe. Amma natti cufanii achi ummanni poolisoonni nama marti isaanii kiristaana, ummata muslimaadhaan qeessichaa kana baasaa, lolli kun haa qabbanaa yoo jettan itti kennaati, guyyaa bira haa isinitti deebi'ee islaamoo mirgaa qaba, arraa immoo baasaa, lolaa kana qabbanee isa itti kennaa jedhanii, ummanni muslimaa cinaan tokko hin kenninaa jedha, cinaan tokko hin kenninu jedha. Achi bikka lama godhamanii booda sodaatanii fudhanii itti na kennan. Waggaa itti na kennan na galchan. Waggaa dallaa ba'u if duba bichaa na hidhan. Hidhanii galchanii dullaa ba'aa tokko fidanii tumanii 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 diimumaa kana achi na kaan. Illammadhaan naan jedhan. Itti deebitaa naan jedhan. Ay ዛሬም ነገም መስለሜ አይቀርም እንጂ an na keessaa kuttan malee arraa borullee islaamoon kiyyaan ooluu jedhan. Achi eessumni kiyya waggaa manaamaa itti himu na arrabsee sun maal jedheen, እሱን የገደለ ይጸድቃል, namicha isa ajjeese sawaba argata, morma irraa darbaa jedheen. Maal godhaa, yoo waachiftanii miti. Obboleessi kiyyaa tokko dhufee sammuu kana keessa bikka lamaa na waraane. Tokko gara dubaa kanaa na waraane, tokko immoo eessumni kiyyaa isummaan mataan isaa elektirikaa kanaa quncisee narra qabe. Dhiga isaa fuudhu jedhe. Qudura isaatiin Rabbiin foon gubee dhaqee lafee dhoosee ibiddi qudura isaatiin isaanumatti faca'e, xaxaxatti jee. Hoggaa itti faca'u baqatanii alaabbaan. Hoggaa alaabbaan manni keenyaa kun firaashii habbaa 18tu jira. Achi firaashaa san maca godhee gubee an walakkaa kanaa cisu jira. Gubee achi qoxaarii dafanii dhaamsan. Habbaa 18 maca godhee gubee achi ollaan muslimaa dhaqee poolisoota, qeessichaa reefu futanii itti kenne sana ajjeesanii, kottaa laalaa jedhanii, achi dhufanii na laalanii, nama 380 mana hidhaan naqanii, anaallee makiina ambulaan sun hakimii na geessanii, achi ji'a tokkoof bulii 15 siree ciise. Achi hin fayyi. Fayyinaan achi fayyinaan ammallee bayinaan jedhan. Achi akka isaan garaa na guban anillee garaa gubaa jedhee bataskaanuma sanitti deebi'e. Qeesota nama sagal waliin qaddasu. Hoggaan achi deemu, ay anta bakta hallaatti gubaanaan jedhan. Ati baktoottee jirtaan seeninii naan jedhan. Yoo takka jennee kiristinnaa si kaafne malee hin ta'uu naan jedhan. Hayyee jedheen. ታዲያ እንዴት ማድረግ ይሻላል? ክርስትና መነሳት አለበት። ክርስትና ሲካሱ qabnaa naan jedhan. Hayyee na kaasa. Bishaan barmeelaa tokko fidanii na cuphanii dibriina irratti hidhanii kiristiyaan na godhan. San booda karaa na gadhiisan. Amma hin seenne qiddaasee waannaan isaanii ani duraanuu osoo waliin qaddasu. Hay መምሪያ ተሻለህ እንዴ naan jedhan, jara waliin qaddasu. Fayyitee naan jedhan. Ay ምን ሆንኩ እኔ, maaliin ta'e? Arraayyuu isinii kaasuu dhufe malee an bataskaana kana agalaggaluun dhufne, arraallee bikka misxirii san isinii kaasu dhufe. Ni kaatammoon kaatanii jedheen. ምን አይተን, maal argine? Huno bikka laa ilaaha illallah jettullee huno ብለን የምናልፋት እኮ ይኸው bikka laa ilaaha illallah jettu akkana jenne bira tar. Ammallee ofne ofne የሰው ልጅ መድኃኒት የሚባለው እግዚአብሔር መልአክ bikka ነቢዩ ሙሐመድ አለይሂ ሰላቱ ወሰላም maqaa dhoysisan hoggaa geenyellee ይኸው jennee bira tar jechuun hiikoo qaba. Hin qabu. A jechuun qubee takka A barreessanii fi gara gubbaa kana akkana sarara labbaa itti dhoosan, qalamaa dimaan tuqan, kuffisii biraa tarii jechuudha. Kunoo ka'aa jedheen, isini kaasuu dhufe malee an bataskaanaa kanaa qaddasuun dhufne, isinumaa kaasaa jedhee dhufe. Bakka annannasaa jedhan ni kaanaa jedhan. Ammaa miti, akka dhiyoo tanaan ajjechaa gaansan nu fixani. An deemeetin isin dura masgidaa Shaaman Naasir isin eega, isin guyyaa kamsaa halkan jimmaa achitti dhufaa jedhee wali baay'ilamanne. Achi an huccuu saaxinii sadii qaba. Huccuu san dhiisee yoon deeme nama raachani kafee'umaa ka macaanyaa dhaabu jira, qeesiin itti qaddasee seerii itti godhe. Huccuu kiyyaa gubee, bakka yoon ajjeessanillee haan ajjeessani, galee huccuu kiyyaa san ibiddaan gubee masgidaa dhaquu qabaa jedhee, huccuu saaxinii sadii qaba. Galeetin amma ummaan tiyya mana jirti. Saaxinii sadeenuu gabbaasee, "ዛሬ ልብስ አጠባ ልትሄድ ነው?" naan jette. "Arraa huccuu micaa deemu jirta?" naan jette. "Ee, barummaa huccuu micaa deemutti hin jira." Kutaa qushaashaa geessee gannaqee, huccuu saaxinii sadeenuu babbareedduu bichaa keessaa fuudhee kaa'adhee, matsaaf quddisii isaanillee gubbaa kaa'ee, madabbiraa qabna. Beenzilaa gabbaasee itti raphee, kibriitaa itti dha'ee, an gulufee masjidaa seenuu deema. Osoon guluf, "Mammiree katamaa dhiyoo tanaa miti arraa maraatee" jedhanii gurraa qabatanii iyyan. Ollaan guutuun in iyyan. Hoggaa iyyan, an masgidaa seenaa jedhee hoggaa guluf, qaataa walii bilbilanii kellaa kellaa qabatan. Meelaala. Islaamummaa jechuun bara waan laaftu miti, obboleeyyan muslimaa. Isin ka islaamummaa dhalattan. Mee maanaa islaamummaa kanaa kan hin beekne hedduu jira mara ammaa kun. Kellaa kellaa qabatan, masgidaa seenuu na dhoggan. Hoggaan masgidaa seenu qabu, "የት አባህ ነው የምትሄደው? ተቀድመሃል" naan jedhan. "Si dura baanee eessa abbaa keetiin nu harka baata?" naan jedhan. "Yaa Rabbi kiyyaa," jedheen, "jarri kun nan ajjeesin. Asummaan narraa dhowu. An dhooguu hin danda'u. Yoo dhugaan karaa isliminnaa kun dhugaa taate, lubbu kiyyaa na baasi, jarri kun nan ajjeesin" jedhee Rabbi kiyyaatti himadhe. Amma bulookii kaanirraa kan osumaan gulufu, bakka han ajjeesani jedhe, osoo guluf bulookii kaanirraa kan osoo gulufu, magaalaa keessaa bahee gaattirraa mootummaan dhaabe tokko jira. Gaattira achi ga'e. Hoggaan achi ga'u, ka motoraan fiigu, ka asuuziin fiigu, ka saayikiliin fiigu, ka miilaan fiigu, ka dhagaan fiigu, ka dullaan fiigu, namni akka xuxiiti na bira gaan darsan baale, "የት አባህ ነው የምታመልጠን?" naan jedhan. "Si dhaqqabne, eessa abbaa keetiin nu harkaa baata?" naan jedhan. Amma gad ta'e, gabbinni gaafa san gabbataadha, haganaa miti. Amma gabbinni kaakiraa calaa, obboleeyyan muslimaa. Amma oson jarri kun silaan ajjeeyse, bakka osumaan gulufu kana keessaa kutanii jedhee, takkitti bichaa Rabbi kiyyaatti, "Yaa Rabbi, kafanaa kee naqqabi," jedhee, "jarri kun nana ajjeesin" jedheetuman waggaa akkanaa jedhee laalu, na bira gaan bakka osumaan gulufu hana ajjeesanii jedhee, hanganaa fi haga dallaa masgidaa kanaa ga'u bollaa argadhe, bollaa bineensi qote. "ተመስገን ጌታዬ" jechuun "alhamdulillahi rabbil alamin" jechuudha. Ifuma duuba isaan nan arkan, gaattiraa mootummaan dhaabe danniidha. Ifuma duuba bollaa san keessaa seenee, gad jedhee fuula kiyyaalaa deebisee seenee, waggaa achi annan arka, isaan nan arkan. Abdiin tun akkanaa sochote taree jedhaniiti akkanaa gulufaa gulufan. Silaa yoo na arkan asuma keessatti na ajjeesaniiti fuluma tana bicha cufatanii deeman. Yoon du'ellee karaa Rabbi irratti hin du'e haa du'u jedhe, osoon achi ciisu, osoon ija babaasee eegu, yeroo san guyyaarra sa'aatii 11:30 guyyaarra asira, achuma keessatti ribni na fudhate, hin rafe. Bollaa san keessatti rafee, isaanilleen taranii halkanirraa sa'aatii 2:30 bollaa san keessa ellaan na duuba bineensaa jira bollaa san keessa. An karaa cufee miree dhufteetuma na tuyxe. Hoggaariif jee utaalee ka'u, dachin dha'ee lafan na deebise. Aha, ellaan bollaa keessa jira jedhee, amma riifadhee qaamni narra du'e. Ellaan isii qoree facaaftee qoreen na waraane. Bineensi barruu takka qaddee baanan san qoreen facaaftee. Habbaa sadi akka shikaaraan narra dhaabbata. Mee laala. Akkanaa jedhee buqqisuu hinaa ta'a. Ba'uudhaaf illee dachin anuma keessatti. Sila as keessaa buluun ta'u beeltillee na jirti. As keessaa cisuun ta'u bakka haa du'e yoon du'ellee jedhee karaa rabbi irratti hin du'e sila yoon du'ellee jedhee boollaa san keessaa ba'uu qabaa jedhee hoggaan shorroqee ba'u dachin anuma keessaa dabarsee dhaqee foon waraanee dhaqee lafee dhaabbate. Lafee dhaabbate akkana qaama kiyya irratti cabe akka xaafii kilaashii narra cabe. Hoggaa ala ba'u sarjee dhaabbate. Sadeenuu cab godhee harkisee achi haree silaa masgidaa san bootaa ammaa boollaa san keessaa ba'ee fi masgidaa dhaquudhaaf daqiiqaa 30 bichaa deeman. Hadhaan na keessaa faca'ee qaamni huf jee ita'e deemuu dadhabee milaan. Afuraniin harkaan lafarraa deemee masgidaa san dhaqee hulaa dhadhe. Hoggaan hulaa dhadha'u halkanirraa za'atii 4:30 masgidaa san dhaqe. Hoggaan dhaqu manni guutu, masginni guutu, akkuma isin mana masgidaa guuttanii teettan kana ta'anii rabbi kadhataa oolan illa. Ummanni silaa har'a ajjeesa osoo hunoo isaanilleen hin galle inni bakka yaa rabbi akkuma goote godhi nafsee isaa baasii jecha kadhataa oollee jedhan. አልሞትም እንዴ ና jedhan hoggaan ol seen hin duunee naan jedhan. አይ የሰው ልጅ እኮ ቀኑ ካልደረሰ መሞት አይችልም። Ajalli ga'u malee ilmi namaa du'uu hin danda'u jedhee amma hakimii na yaamaa dafa na dhukkuba. Hakimaa immoo kana yaamtan ka islaamaa na yaama ka ummata kiristaanaa miti jedhee hakimii muslimaa na yaamanii na akkame hin fayyee. Jarri sunillee guyyaa baay'ilamaa san guyyaa kamsaa halkan jummaa san jarri sayinanuu hin dhufanii achi magaalaa guutuu lallabanii ማክራፎናን መምሬ ከተማ አብዶ ስላመለጠን በተገኘበት ቦታ ተይዞ በማክራፎን እንድታሰሙን jedhanii magaalaa guutuu dhageessan. Mammuree katamaan maraatee nu harkaa ba'e bikkuma argitanitti qabdanii nu dhageessiftanii jedhanii magaalaa guutuu lallabanii dhage. Maraattuun isin an fayyaan qaba jecha ummanni sunillee jarri sa'ilanuu hin dhufanii ana waliin nama 10 horii masheenaa qalanii nu amansiisan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bataskaanii tokko hin cufan. Cufamnaan achi maal jedhan nuti misxirri keenya faca'e jedhanii ammallee na qaban. Isin irraan gabaabsa obboleeyya muslimaa isinit dheeradhe. Achi ammallee misxirii keenya facaase jedhanii na qaban. Waggaa na qaban poolisiin dhufee na qabe. Ati misxirii maa facaaftaa naan jedhe. አይ እኔ ሀቁን ነው የተናገርኩት። አን ሀቃን ይሄ ምስጢሪን ፈጫፍነ አንተ ራስህ ስትወለድ እኮ እስላም ሆነህ ነው የተወለድከው jedheen. Atuu gaafa dhalattu islaamummaan dhalattee barii jedheen. ተወልደህ በ40 ቀን ክርስትና ነሱ እንጂ dhalattee bulaa 40tti ክርስትና si kaasan malee islaamummaarraa dhalattee jedheen. Ahaa እኔንም ጀመርከኝ naan jedhe. Anallee na ጀመርtee naan jedhe. Fudhanii mana hidhaan na naqan. Ijibbaatanii na gadhiisan. Amma ijibbaannaan maal godhan? Bakka kun du'uu qabaa jedhan. Nama qollofee silaa seerrilleen hin danda'u isa kunoo seerrilleen humaan godhu nama itti binnee ka isaa qollofee ajjeese. Itti binnee ajjeesee akkuma osuma deemu qollofee mana fincaanitti nurraa darbu. Nama sadi warra kumaandoo natti bitan. Achi biyyi tana bichaa miti ummata muslima isinilleen hin rakkatina. Xalayaa bichaa naa baasa. Dhiraa dhalan achi guyyaa jimmaa olii bu'aa oolanii na qarqaaranii sinqinatti godhanii xalayaallee naa baasanii achi makinaa kontiraasa ka muslima kireeffatanii 4,400 kireeffatanii makinaa shantoo tokko shufertichilleen islaama halkan irraa za'atii 9 magaalaa san keessaa baasee karaa kanaan deemaa hin beeku. Akkuma irra isinitti dhufe kana karaa kanaan deemaa hin beeku. Ani ummata muslimaa wal baruu bichaa deeme osoo deemu fidee makinaan Shaashamannetti na darbee deebi'e. Achirra karabbi laaffisee islaama isa amma ergaan islaamee waggaa 6 fixee torbaffaa keessa jira. Nama 145n islaama isa alhamdulillahi rabbil alamin. Himmaa kiyyaa kana waggaa dhagan dhufee islaamaa bakka namni alhamdulillahi rabbil alamin. Bikka maraa na yaaman. Midhaa isaanirra, ulee isaanirra garuu dalagachuu hin danda'u. Hikummaa kana hima biyya keessaa deemee ummata muslimaa wal bara ka Rabbi laaffiseef islaameessa. Amma osoo deemu dallomannaa Rabbi na geesse. Intalaallee natti fuudhanii ka qaraatii qabdu. Kanallee qaraasisuu dandeessu, tafsiraa qaraatiitiin natti fuudhanii, alhamdulillah, jiruu bareeddu keessa jira. Lafa bichaa 45,000 naa bitanii haddaaraa nyaadha. Takkaan rakkan, alhamdulillah. Garuu gad jedhee dalagachuu hin danda'u. Qarqaarsuma ummata muslimaatiin uffata takkaan bitanne. Ergan islaamii waggaa 6 fixee huna torbaffaa keessa jira. Wallahi, salbaacaa takkaan bitanne. Jara islaameesseetan ollaa kiyyaa nama 16 jira. Inuu ummanni muslimaa baqqaanumatti hara. Waslaa takka waggaa waliin naa qaban geessee isaanumatti hin hira. Kaan isii hambifadhe. Waggaa 6, alhamdulillah, takka salbaacaa takka hin bitanne. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi tawfiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.